Sheemiidha wallaahi. Waliin yoo dhufin. Akkasii sun jedhamu. Inaafti wayii fakkaata amalatti keessa jirtu. Tokkotti yoo nutti naaf ibsan. Maali? Baratee waan qaama toora ibsaati. Maali? Wajjinis turreera. Ani kun immoo nama namatti jijjiiramu moo? Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Jirra jirtu hordoftoota keenya. Har'a hoo maal qabattee dhufte jechuun keessan oolamu. Har'a wanni qabadhee isin dhufe hordoftoota keenya viidiyoo ajaa'ibaatiin qabadhee isin dhufe. Viidiyoon kun ka har'a dalagame miti yookaan immoo ka dhiyeenya kana dalagame osoo hin taane viidiyoon kun gaafa Imarii fi Oromiyaa waliin jiran san piraankii addaa tokko irra dalaganii viidiyoo kana wanni hanga ammaa kaa'eef yaadannoodhaaf kaa'ee viidiyoo kana hanga dhumatti daawwadhaa isiniin jedha. Kunooti viidiyoon akkana jetti. Yooyyaa assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shamaar kafuunee kabajamtootaa fi hordoftoota daawwattoota keenya egaa ammas kun irra deebiidha. Walitti chaan egaa ammoo maaltu si deebisee? Anaa fi Oromiyaa wajji jira jechuu barbaade egaa mana keessa jira. Kanaafuu egaa daawwattoota keenya egaa gabaabduutti egaa maaltu isin deebisee maaliif dhuftan jechuun keessan hafan qabu. Kana dura egaa argitanii jirtan ibsaan tokko abbaan chaayinaa loote inni. Piraankii ajaa'iba tokko narra dalagee jechuu barbaadeeti. Kanaafuu egaa inni illee egaa piraankii sana narra dalagee akka na godhe argitanii jirtan jedheetii yaada. Na bira dhufuudhaa deeman. Gaanaa bilbilee gaa akkuma naaf Oromiyaa wajjirra piraankii sana irraa kafaluudhaan waan adda jechuun yaada. Moonni jechuun yaadu Oromiyaa daawwattoota wajjin. Dafi dafi dafi. Jalqaba irratti akkam jirtu nagaan keenya isiniif haa baay'atu jechaan nu nagaa keenya isinillee nagaa nu ta'aati. Argitanii piraankiin nu godhe sana har'a irraa kaffalachuuf deemna akka nu milkaa'us immoo abdii qabna. Kanaafuu gaa nuti mana keessa jirraa jechuu barbaadeeti gaa kanaafuu kaameeraa kun amma bakka nama kaa'e kana hin kaasu jechuu barbaadeeti kan inni naqqaaneef jechuu barbaadeeti. Inshaallah gaamee yoo rabbi jee bakka fedhe taa'ullee naannoo kanaa yoo gartee as taa'e qofa dubbiin na dhibdi jechuu barbaadeeti. Kanaafuu gizeen dhufe asitti ni fiiga asitti ni fiigaa jechuu barbaadeeti gizeen dhufe kottas taa'e jeetiin akkana bakka kana tottolchaati. Kanaafuu gaa daawwattoota keenya gaa akka hillima kana seenu du'aa godhaan ulaa hunda babbanaa dhiiseetiin ammaan tana dhufee Oromiyaatti jechinaa taa'adha. Banaa madiis. Dhufu jira as gees jira obsaan. Ture miti irratti kan dhufe. Oggaa inni dhufe irraa isin eegalchiifnaa daawwattoota. Mali gadi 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 gadi. Gandi. Seen ibsa. Seenaa Seenaa. Jirtu. Naguma. Fayyaa. Akkam. Turte haa. Kottaa sin taa'e sin taa'e. Maali lafa Laa kameen adii rakkoo. Simii laftiin achi gadi maa baafta si baafatan. Laa maa rakkoon qabu. Hin qorra raffisi biduu. Hin qabana walaa sharaba kana ofirra qaba qabdu. Jala albaa fadhu. Akkam. Nagaa. Jirtu. Maal lafa deemtee moo baasii hin turre moo? Laa xiqqoo kanaan zaama qaba waan ta'eef sanii. Makiinaa taa'amu gubbaan isin kun ammas haala jaartiin dhufte makiinaa isin binnaaf jira. Inshaallah hin binna walumaanuu binna. Akkam teessa? Nagumaa. Maati maati maati. Laa maati Oromiyaa. Keessumaa jiru haasofsiisi qaamaa inni ta'annaan. Ibsaan keessummaa miti keeshaa danfisiif. Laa isa meeshaa hin barbaadu. As hin jiru. Maali? Baratee waan qaama toora ibsaati. Maali? Seera haaraa yuutuubaan na hin ta'e naa dabaltee bire. Asirratti si ilaalaa. Rakki. Inni silaa fedhe malu jiru. Kootellee maal? Waa wanti tun dare totobaite. Fakkeetti baadhaa. Lakki. Waa wanti tun dare. Dhugaati nama keessa keessa. Wala Facebook illee dalagdee. Laa Facebook dalaguu si ilaaltu wallahi. Laa jechuun kan ammoo waan biraan dhufte moo dubbuma naan jettee dhufte. Lakki. Sana akkana waan nuti rakkoon qabu ni jira telefoonni. Na dubbisarraa fixa bakka inni amma foormiin ijeenyaan si gaafatsanitti yaani bixaaqaa maqaa AdSense osoo hin tahin bixaaqaan ati guutu ta iimeela nafsi iimeelaan bante. Yaani iimeeluma gisee bantu. AdSense nadda. Na dubbisarraa fixa. AdSense nadda wanni. Bakka kana tolchee si baasa. AdSense nadda iimeela adda. Dura amma bixaaqaa haguunnu AdSense qofa. Laakiin amma gisee yuutuubni seera waan akkana kana kana fide maqaa iimeela irraatiif yookaan maqaa kee bixaaqaa irraa qabdu wal fakkeessuu qabda jechuu barbaadeeti. Tama. Akkasi kasiin jiru. Akkuma zaman kana beekta akkuma burraayitan lee. Laa laa kasiin jiru atummaa nama burraayitan. Kasiin jiru. Eegana fi Oromiyaa hojii deemuu eegaltaan wal akkuma hin haftaa dubbiin gaba galee. Akkuma jirtu eegana fi Oromiyaa hojii deemuu kanati. Akka durii miti. Laa Akkam jechuu barbaadde mee naan galle. Laa jechuun hangaafaan waa'ee Oromiyaa sitti haasofsan. Akkasii fi Oromiyaa gidduu wanni takka hin jirre bara sirraa baradhe. An nama garuu miti. Ani hiriyyaa akkasii miti. Duuba Akka ati Oromiyaa hanjamu qofaaf jechi jettee hundi jettees naa himte. Duuba Omaaree maaltu badee? Duuba ati. Maaltu maqanii? Amma erga nuyi walitti dhufnee fi erga akka obboleettii kiyya jette akka obboleettiitti ilaala jette erga ani fi walii biisii ta'anii dalagaa illee wajjin biisii ta'anii tokkoffaa isa walii wajjin waa mari'attu walii wajjin dalagaa illee baay'inaan hin daladduu deebiin inaaftee wayii fakkaata amalatti keessa jirtu. Tokkotti nutti naaf ibsan. Duuba gaa soddummaa kabajuuf inni yeroo iddoo dhufuu sana maal? La. Soddaa. Garree soddaa. Soddummaa. Soddummaa kee garree. Duuba atiin kunillee micoota namarraa hin argatte. Anaa Jechuun nama naan fakkaata. Jecha taane faana daddarbachuun bara maqaa na kabajuu qabda. Duraanuu duraanis na kabajaa amma immoo daran na kabajuu qabda beekta. Nama sirrii ta'etu soddummaa jirutti garuu ilaalcha Jechuun ati walumaa galatti akka sirrii hin jirtuti. Ilaalcha addaa bakka waan naan qabdu. Sirrii hin jirtuti. Ilaalcha addaa naan qabdu wayitu sirraa mul'ata. Si moo isin. Akka nama gartee dubbiin asitti huutee waa dubbachuu dadhabee akka namatti dubbiin isa dibdee gartee hik hik jechaa jira. Jechuun bakka jira miti nama na jaallatee akka waan godhamee Muudii na qabachuu jirtamu. Muudii na qabachuu jirtamu alaatu hojii nama jijjiiramu. Duuba keefani ana muudii na qabachaa jirtamu maal jechaa jirta nama. Muudii qabachuu tun taane ilaalcha sirraa mul'atu kun akka durii miti. Rabbi qe'ee kana nama godina adeero. Adeero Jechuun bakka jira miti nama nutti. Bara xixiqqoollee taatu guyyaa lamallee taatu nurra guddaadha. Duuba maal maaltu bade jedhama. Mara. Muudii natti hin qabatin. Wanni na yaamteef. Jechuun maal rakkoo qaba dhugaa. Wanni si bilbileen. Bar miti bar amma si dura ooma keetii asuu jira naafi. Waan kiyya maali? Jechuun dhugaa miti harree makitaanaa dhufte malee dur isa dur walitti dhuftanii isa dur riskee waliin barbaadan jira. Dur dalagaa jajjabduu dalagaa. Oromiyaa ni beektaas. Na birallee turteef wajjinis turreera. Ani kun immoo nama namatti jijjiiramu immoo keef akkamii akka jechuu dandeessatti. Inni immoo si daran na beeka mootii. Jechuun bakka ilaalcha kanaati. Ta'e isaan si rakkoo hin qabu. Ati maanuu hanguma. Sirriidha bara akkas beekutti irraa jijjiiramte. Akkas beekurraa jijjiiramte kanaaf bara. Awwa jara naa fi sin arrabsuuf naa himtan na fakkaate. Waraqaa jikuuti waraqaa bakka siin jesin kuuti taakaan tani siin je taasisan siiti miti. Awwa dhiisi waraqaa keellee hin fadhu jettee godhe. Walaakin garuu baqa waliin hin dhufin. Sheemidha wallaahi. Waliin hin dhufin. Akkasii siin jedhamu qaba. Hin dhufin walii. Asuma hin dhufin. Akka jechuun akka jechuun akkas miti barreesse. Jechuun rakkoo Ibsa wallahi billahi prank semua bicara Ibsa wallahi billahi mana kana gadi bin. Wallahi gadi bin Ibsa. Wallahi mau kana. Wallahi. Oh, beliau sini. Nanti nak sama. Wallahi wallahi wallahi. Wallahi wallahi. Wallahi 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 macam kecil lah. Wallahi. Adik ya ya. Wallahi wallahi dapat kesi mana dapat. Akka sekarang. Kef kesi Eropa ni waktu. Bor garuu La, bukan ini bukan. Itu betul. Baik nara wallahi. Baik nara. Kef ni. Garuu kaartiitti hin La ada jira. Kaartiitti Hai maal Wallahi nama nama shakku ta'a nama dubbatti ni. Akkasitti ani egaa afaan isii gaafa deemkas naa deebifte dha. Laa hawla wala quwwata maal abboo rabbii dheeti ani ijaaramni keessan. Bakka kanaafuu haala. Sirrii bakka galatoomii. Garuu sirrii Mee waa'ee marmaanis jedhe kana durallee. Inni soba malee ati jechuun sirrii miti suma sirrii maas dhugaa dubbachuu sirrii miti. Kala sirrii miti. Kanaaf waan baay'ee aaree jira. Hanga jechaan boodarra isaan jee kana dubbatu osumaa qalbii na didduutiin jeeni kan waliin deebiin kan deebiin kana. Kanaafuu waan inni baay'ee aaree jiru jecha kanaafuu viidiyoo sana isaa kanneen tumaan isaa araarsa kanaafuu wanni ammaan dhiifamaa fi jinni jee sin gaafadhu. Dhiifama. Viidiyootti aarti tan gartee waan itti qashoo jecha babbadaa gartee boodarra keebee maarree. Dhiisa maal laakiin ta'uuf ofumaa gadhiifadhu. Laa fudhadhu viidiyoo wallaahi tan fudhadhu tana viidiyoo sumaaf daleenee naaf illee isiillee walii gallee tuma piraankii kana daleenee tuma isaa arsinee isaa kan inni. Kanaafuu gaa yaa hordoftoota chaanaala kanaa gaa like, share, subscribe gochuu hin dagatiin aadaa. Turtii gaarii hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinu.